الحمد لله أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى، وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما عليه، فاعتبروا بما جرى. أحمده على نعمه التي لا تزال تترى، وأصلي على نبيه محمد المبعوث في أم القرى، وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى، وعلى أمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنته ما كان حديثا يفترى، وعلى ابن عمه علي بحر العلوم وأسد الشرى، وعلى بقية آله وأصحابه الذين انتشر فضلهم في الورى، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله وتبصروا في هذه الأيام والليالي، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة حتى تنتهوا إلى آخر سفركم. وكل يوم يمر بكم فإنه يبعدكم من الدنيا ويقربكم من الآخرة. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, Rabbii keessan sodaadhaa, xiinxallaa, laalaa. Guyyaa fi halkan Rabbi isinii kenne, sa'aatii, torbaan, ji'a, waggaa Rabbi isinii kenne kana mee laalaa. Yaabbirra jirtan, karaa aakhira isiniin deemaa jira. Imala deemaa jirtan bakkan geenne. Adada guyyaan halkan taruun, sa'aatiin sakandiin isinirra dabru duniyarraa achi isin fageessa malee duniyatti isin hin kaleessu. Adada ooltanii bultaniin karama qabrii, karama aakhiraa dhiyaataa jirtan malee karaa duniyaan deemaan jirtan. فطوبى لعبد اغتنم فرصها بما يقرب إلى مولاه. Yaa gammachuu, yaa mirqaana nama carraa Rabbi duniyaa keessatti isaa kennetti fayyadamee dalagaa gaarii dalagate, kayroo isaa sa'aatii Rabbi isaa kenne xaa'an shaagale, ka macsiyarraa fagaate. عباد الله، بعد كل طاعة وعبادة لا بد من وقفات وتأملات. Obboleeyyan kiyya, namni ibaadaa yoo dalagee irraa baye, sooma haa ta'u, zaka haa ta'u, salaata haa ta'u, hajjii haa ta'u, umraa haa ta'u, eega hujii san irraa bayanii waa xiinxalluu, waa laaluun namarraa eeggama. هل أنا من المقبولين أم من المحرومين؟ Ani nama Rabbi dalagaa an dalage, waan an xaari, waan an talise, waan an ifaaje narraa fuudhe moo nama Rabbi fuulan dhaye, nama Rabbi hongesse jechuu laaluun dirqama. An nama kasaaree tabayeenuu dhabe moo nama waa jalaa argatee tirfii wahiitiin gale jechuu beekuun dirqama. أولا، العمل الصالح ليكون مقبولا. Dura dalagaan tokko gaarii, bareeda, Rabbiin jaalata, Rabbi namarraa fuudha jechuuf waa lama qabaatuu qaba. أولا، خالصا وصالحا. Rabbii qulqulluu ta'uu qaba. Na dhagayin, na argiin ka isa keessan jirre, akkanuma akka Qur'aanaa, hadiisa nabiyyiin keenna dalaganiin tahuu qaba. Lammaffaan، جمع الله المعنيين في قوله تبارك وتعالى. رب معنى كان لجو قرآن كان كيست دبته: فمن كان يرجو لقاء ربه، namni guyyaa qiyaamaa Rabbi walgayuu sodaatu، فليعمل عملا صالحا، dalagaa bareeda haa dalagu je'a. Dalagaa bareeda jechuun waan shari'aan Rabbii dhufeen, bid'aa miti. Akka Qur'aana hadiisa keessa jiruuni akka Rasuulli Rabbii dalageen dalagaan bareeda jedhama. Inni lammaffaan walaa yushrik bicibaadati rabbihi ahadaa. Gabbartii na gabbari nama biraa itti hin makinii. Namni na haa dhagayuu, na haa arguun hin barbaadamu je'a. Dalagaan namni dalage kana lamaan yoo qabaate Qeebaltiin kajeelama. Rabbi narraa qeebale jechuun akkasiin yaadama. وبعد كل طاعة نردد قول ابن مسعود. أما اللي دلقا يو دليني الراباني جيش عبد الله بن مسعود جد رضي الله عنه: أيها المقبول هنيئا لك، أيها المردود جبر الله مصيبتك. Yaa nama Rabbi dalagaa inni dalage isarraa qeebale, ka Rabbi isarraa jaalate, ee ima gammadde, baga Rabbi si gammachiise jedha. Yaa nama Rabbi dalagaa tee fuulan si dhaye, ka Rabbi sirraan qeebalin, ka akka shari'aan jedheen yookaa na argii na dhagayiin hanqinni wahii dalagaa kee keessatti argamee dalagaan kee fuulan si dhaame, Rabbi obsa sii haa kennu. Ta'ziyaa si goona je'a. ولقد قال علي رضي الله عنه: لا تهتموا لقلة العمل. In dirqaminaan, dhimmaminaan, cinqaminaa, wanni an dalage diqqaate hin rakkatinaa jedha Aliyyi Abbaa Xaalibillee. Wahtammuu lilqabuul, cinqamaa, rakkadhaa, dhimmamaa jedha, Rabbi narraa fuune moo fuune jechuuf rakkadhaa. ألم تسمعوا قول الله: إنما يتقبل الله من المتقين؟ رب قرآن إسات نمني أن إرا قيبل نمن صداتك أفجآه جدا. أخي الحبيب، التوفيق للعمل الصالح نعمة كبرى. Obboleeyyan kiyya, ufiin hin godhanne. Rabbin nu salaachisee, nu soomsisee, Islaama nu godhe. Kanatti qajeelun ni'maa guddaa, ni'maa maraa oliiti. Walaakinnahaa laa tatimmu illaa binicmatin ukhraa a'zamu minhaa. Garuu dalagaa gaariirra Rabbi nama kaayuun kuni ni'maa isii oliittu jira. Yoo ni'man sun argamte malee homaa waan galata dalagaa wahiiti miti. Wahiya ni'matul qabuul. Akka ati dalaydeen Rabbi sirraa qeebaluun dalagatti si qajeelchuu ol waan jiraati. عباد الله، هناك علامات قبول الأعمال. Obboleeyyan kiyya, har'a duniyaa tanarratti hin dalayna malee nurraa fuudhamee waan beeyne hin qabnu, waraqaa harkaa hin qabnu dalaguu malee. Ufii ammoo mallatto jira, ebalurraa dalagaan qeebalame hin qeebalamne waan jedhu, waan ittiin uf booharsan wahiittu jira. Har'a sanirraa haasofna. أولا، عدم الرجوع إلى الذنب بعد الطاعة. Tokkoffaa, nama tokko dalagaan isaa irraa qeebalame, soomni isaa, dhaabin isaa, qiraatiin Qur'aanaa, du'aa'iin isaa irraa qeebalame jechuu mallattoon macsiyatti deebi'uu dhabu. فإن الرجوع إلى الذنب علامة مقت وخسران. Namni eega xaa'aa dalage, eega tawbate, eega araarama Rabbi gaafate baditti deebiin mallattoo dallansuu Rabbiiti, mallattoo hongooti jedha. قال يحيى بن معاذ رحمه الله: من استغفر بلسانه وقلبه على المعصية معقود. Namni arrabaan yaa Rabbinaa araarami jedhu, ka ufii qalbiin isaa badirratti hidhamte, ka murannaan isaa eega ji'aati torbaaniti yoo asii gadi ba'e macsiyatti deebi'a jedhu, ka murannaa wahii hin qabne, فصومه عليه مردود. Soomni isaa ka inni keessa tawbaa godhe, ka inni keessa araarama gaafate, fuulan isa dhawama je'a. وباب القبول في وجهه مسدود. Balballi qeebaltiidhaa fuula isaatitti cufame. Maarri namni tokko xaa'an inni dalage, khayriin isaa isarraa qeebalame jechuun macsiyatti deebii dhabu. أو ثانيا، الوجل والخوف من عدم قبول العمل. Sodaadha, osumaa dalaydan badaa Rabbi narraa qeebala, badaa Rabbi narraa fuudhaa jechuu laala. Rabbi xaa'aa teennatti hin haajamu, sooma keennarraa waa ittiin fayyadamu, cibaadaa teenna homaa ittiin fayyadamu. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Namni na galate ufumaaf na galate. ومن كفر فإن الله غني حميد. Namni kafarillee ani dureessa jedha, ibaadaa isattiin haajamu. In takfuruu fa inna Allaaha ghaniyyun ankum, yoo kafartanillee an isinirraa dureessa. Ghina dhaatin, ani dureessa, wayta maraa dureessa. Walaa yardaa licibaadihi lkufr, garuu yoo kafartan an gabroota tiyyaa kufriin jaaladhu, yoo na dhugo'oomsitan jaaladhaahi je'a. Walladhiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila, warra khayrii wayta dalagan dalaga'aatuma badaa Rabbi nurraa qeebala, Rabbi nurraa jaalata akkami jedhanii warra sodaatani jedha gabroonni kiyya. Sa'alat ummunaa Aa'ishatu radiyallahu anha nabiyya sallallahu alayhi wasallam, haati teenna Aa'ishaan Rasuula gaafatte aayata kanarraa, si nama hatu, si nama sagaagalummaa dalaguu jetteen. Qaala yabnata siddiiq, qaala laa yabnata siddiiq, lakki, nama akkasiiti miti, kama salaatee soomee xaacaa dalagee bada'aa Rabbi narraa qeebalaa jechuu sodaatu je'aniin Rasuulli. ثالثا، علامة قبول الطاعة أن يوفق العبد لطاعة بعدها. Sadaffaan mallattoo namni xaa'aa inni dalage, khayrii inni dalage Rabbi isarraa qeebaluu, mallattoon xaa'aa biraatii Rabbiin kenna eega inni san geesse isa waffaqa. فإن الحسنة تقول، خير namni dalage akkana jetti: أختي أختي، obboleettii tiyya, obboleettii tiyya jetti. Salaanni takka yoo salaatan takkanatti dabali jetti. Soomni yoo ji'a tokko sooman ammallee sunnaanatti dabali ja'a. Zakaan, sadaqaa yoo sadaqatan ammallee itti dabaladhu jetti. Kun tawfiiqa Rabbii kennaati. قال الحسن البصري رحمه الله: إن من جزاء الحسنة الحسنة بعدها. Rabbiin kenna mindaa duniyaa tanarratti khayrii namni dalage wanni inni harka namaa deebi'uun khayrii nama waffaqa jedha eega inni khayrii san geesse. ومن عقوبة السيئة السيئة بعدها. Ammallee namni badii dalage wanni Rabbi duniyaa tanarratti harka isaa deebi'uun badii biraatirra isa buusa jedha, macsiyaa bira dalaga. وهذا من رحمة الله تبارك وتعالى وفضله أنه يكرم عبده إذا فعل حسنة. Kuni tola Rabbii kennaati, rahmata isaati. Gabricha qulqullina garaa isaa yoo beeke, yoo na argii na dhagayirraa qulqullaayee dalagaa bareeda dalage, balbala rahmata isaa, balbala cibaadaa isaa akka inni isatti dhiyaatu, akka isarraa jaalatee jannata bareeda san argatuuf Rabbi isa waffaqa jedha. فالعمل الصالح شجرة طيبة. Dalagaan bareenni nu har'a duniyaa irratti dalagaa jirru tuni muka gaarii fireessu, kayoo abbaan jala akaafee bishaan obaase guddatee eegasii firii kennu akkasi. Dalagaan gaariin kunillee Rabbiin kenna Qur'aana isaa keessatti kalimaa ikhlaasaa, kalimaa shahaadaa saniin fakkeesse. رابعا، afraffaa, dalagaa Rabbiin kenna nama tokkorraa qeebale jechuu mallattoo wanni nu beynuun استصغار العمل وعدم العجب والغرور به. Dalagaa dalage namni Rabbitti amane xiqqaa jedhaan. Haga fedhellee yoo soome, haga fedhe yoo salaate, ittiin uf hin dhaadu, ittiin hin gowwoomu. Waggaa hagana salaanne, waggaa hagana sadaqanne, waan hagana ga'uu dalagannen jedhu namni Rabbitti amane. إن العبد المؤمن مهما عمل وقدم من أعمال صالحة، gabrichi Rabbitti amane haga fedhe yoo dalage, dalagaan inni dalage ni'maa Rabbi isaa kenne, ni'maa dhageetti, ni'maa argaa, ni'maa haasawaa, ni'maa harkaa, ni'maa miilaa, ni'maa sammuu Rabbi isaa kenne, wa nama waa beeku halkanii guyyaa ka addaan baafatu isaa gedhe wal biran dhaabattu. ولا يقوم بشيء من حق الله تبارك وتعالى فإن حقه فوق الوصف. وأن رب كن نو كن waan lakkaawamee dhumuumi. Nicman Rabbi nutti oole waan walitti himnee dhumaami. ولذلك كان صفات المخلصين، kanaaf namni Rabbiif dalagaa isaanii qulqulleessan addunyaa kanarratti haga fedhanillee waan fedhan yoo dalagan dalagaan teenna xiqqoo je'an, wahitti yaadan eenyuyyuu yoo taate. حتى لا يعجبوا بها، akka dalagaa saniin ufin ajaa'ibne, hagana dalaynee uf sobanii sobamanii dalagaan isaanii akka jalaan banne. Namni wanni an dalage guddoodha yoo jedhe baay'ee jechutti yaade dalagaa dalagurraa ceem'ee dhiisaa. Haga feete yoo dalayde dalagaan tee xiqqo. ومما يعين على استصغار العمل معرفة الله ورؤية نعمه. Dalagaan an dalage diqqoo jechuu yoo arguu barbaadde, Rabbii kee beeki, waan inni sitti oole beeki, macsiyaa kee yaadadhu, waan Rabbi sirra kaa'e bakkaan ga'e moo hin geenne jechuu laali. ولنتأمل كيف أن الله يوصي نبيه بذلك. Mee haa laallu, Rabbiin kenna nabiyyi isaa Nabi Muhammadiin akkana je'a: ولا تمنن تستكثر، ولا تمنن تستكثر. يقول الحسن البصري: لا تمنن بعملك على ربك تستكثره. Dalagaa tee Rabbi irratti hin lakkaawatin akka waan baay'ee Rabbii dalaydeetitti jedha. Haga feete, waggaa feete yoo ibaadaa Rabbii goote, ni'maa Rabbii keetiitiin yoo wal bira qabamee laallame, dalagaan tee xiqqaa. Mee hadiisa ajaa'ibaa kana haa laallu waliin. روى الإمام الحاكم وقال صحيح الإسناد من حديث أبي هريرة، من حديث جابر رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن جبريل قال، جبريلtu akkana jedhe، قال لي: إن لله عبدا من عباده. Rabbii kennaa jira gabrichi gabroota isaatirraa tahe tokko jedha. عبد الله 500 سنة على رأس جبل في البحر. Namni kun nama Rabbi umrii dheeresse, waggaa 500 gaara wahii ka bahra keessa jiru irratti Rabbi gabbaree jaa. Waggaa 100 Rabbi gabbare namni kun. وأخرج 500، وأخرج الله له عينا عذبة وشجرة رمان. Rabbiin kenna gaara inni gubbaa jiraatu kanarratti laga wahii bishaan mi'aa, ammallee muka rummaanaa baaseef. Adada halkanii guyyaatiin firii rummaanaa takka baaftiif mukni tuni ja'a. Bishaan tana dhugeef, firii rummaanaa tana nyaateeti guyyaa isaa halkan isaa Rabbii fi gabbare ja'a. ثم قام لصلاته فسأل الله. Namni kun dhaabatee Rabbii isaa kadhate: yaa Rabbi, anaa sujuuda jirutti lubbuu tiyya na keessa baasi jedheen. Rabbi kadhatee, Rabbi isaa awwaatee sujuuda keessatti du'e. Namni kun kaafame yaa guyyaa qiyaamaa. فيوقف بين يدي الله. Dhaqee fuuldura Rabbii dhaabate. فيقول له الرب. Rabbi akkana jedhe nama kanaan: أدخلوا عبدي الجنة برحمتي. Gabricha kiyya kana jannata kiyya rahmata kiyyaan seensisaa jedhe. Waggaa 500 Rabbi gabbare, takkaa macsiyaan dalayne, namaa waliin argine. Namni kun silaa akka galaggaatitti ima dalage, rahmata kiyyaan jannata kiyya seensisaa jennaan. فيقول ربي: بل بعملي. Lakki Rabbi, rahmata keetiitii miti, dalagaa tiyyaan jannata na seensisaa jedhe. Akka yaada isaa Rabbi gabbariga. فيقول الله. Rabbi akkana jedhe duuba: قايسوا عبدي بنعمتي عليه. Meegaa safaraa jedhe Rabbi, qananii ani isaa kenne, ta argaa, ta dhageettii, ta haasawaa, ta gurraa, ta ijaa, ta maalii, nicmaa ani isaa kenne kullii fi dalagaa isaa ta inni waggaa 500 na gabbare waliin madaalaa jedhe. Mee maltamtu irra caala? Rahmata kiyyaan seenamoo namni kun dalagaa tiyyaan seena jedhe. Wayta nicmaa Rabbi isaa godhe laalan, nicmaan Rabbi isa biraa qabu dalagaa inni waggaa 500 Rabbiin gabbarirra caalte je'an, ni'man Rabbii kennaa. فيقول الله: أدخلوا عبدي النار. Maarree bira taree waanan isaa godhetu irra caalee ta inni na gabbarirra, seensisaa kaa gabricha kiyya adaaba haa seenu gaan kafalle, waan inni nicmaanan isaa kenne dalagaan isaa kafaluu hin dandeenye kaasaa jedhan. فيجر إلى النار. Harkifamee kaafame karaa ibidda jahannam. فينادي: رب برحمتك أدخلني الجنة. Amma uf beekee uf argeet: yaa Rabbi tiyya, silaa hanqatte, rahmatuma keetiin jannata keena seensisi jedhe namni kun. فيقول الله: ردوه. Rabbi duuba رحمة إسات deebisaa, as deebisaa, darbinaa. فيقول: يا عبدي، من خلقك ولم تك شيئا؟ Gabricha kiyya, eenyu si uume si hin jirre jedheen. فيقول: أنت يا رب. Sinna uume yaa Rabbii kiyya jedheen. فيقول الله: من قواك على عبادة 500 سنة؟ Gabbartii ati himattu ta waggaa 500 si gabbare jettu kana eenyu humna sii godhee si gabbarsiise, eenyu si waffaqe jedheen. فيقول: أنت يا رب. Siman na dandeessise Rabbi jedheen. فيقول: من أنزلك من جبل وسط لجة وأخرج لك الماء العذب من المالح؟ Wa akhraja laka kulla laylatin rummaana. Eennu si baase jedheen. Dambalii baharaa keessatti kufte. Dambalii baharaa keessaa gaara gubbarratti si darbee bishaan mi'aawaa bahara dhangaggaawaa keessaa adada galgalaatiin rummaana tokko eennu sii baasee waggaa 500 ittiin qallabamte jedheen. Fayaquulu anta yaa Rabbi, sima Rabbii kiyya hoo. Thumma yaquulu Allaah, eeganaa Rabbi maal jedhe? Adkhiluu cabdii aljannata birahmatii wa ni'ma alcabdu kunt. Gabricha kiyya rahmata kiyyaan jannata kiyya seensisaa, ee ati gabrichuma kiyya bareeda jedheen. Yoo kana bira qabnee laalle, dalagaan nu dalayne, soomni nu soomne, Ibaadan nu goone, Qur'aanni nu qaraane, i'tikaafni nu teenne, zikriin nu hojjenne in geettiiree jannata Rabbiitin nu geetti? Kanaaf hadiisa sahiha keessatti nabiyyiin keenna namni tokkollee dalagaa ufiitin jannatan seenu yoo rahmata Rabbii taate malee jennaan, atillee immoo ergamaa Rabbii jennaan, ee anillee dalagaa tiyyaan jannatan seenu yoo Rabbi rahmata ufii keessa na liccisiise malee jedhan. خامسا من علامات القبول أن الله يحبب في قلبك الطاعة. Mallattoo inni shanaffaan dalagaan kee sirraa qeebalame jechuu wanni ittiin kajeelamu Rabbi xaa'aa si jaalachiisa. Dur jum'aa dalayda, jum'aa santu sii laafa. Dur salaata jamaa'aa hojjatta, salaata jamaa'aattu sii laafa. Isa jaalatta, ittiin booharta. Qalbii keettu yoo ibaadaa gootu, yoo Qur'aana qaraatu, yoo salaattu, yoo jum'aa jamaa'atti deemtu, gad si ragga'a, ziqii argatta. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa, Alladhiina aamanuu wa taxma'innu quluubuhum bidhikrillaah. Warri na dhuga'oomsan jedha, qalbiin isaanii yoo wa'dii wa'iinni kiyya, Qur'aanni kiyya, ibaadan kiyya biratti dubbatame gad dhaabatti. Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Dhagayaa, dammaqaa, hin wallaalinaan, dogongorinaa, dhikrii kiyyaan, diinaa kiyyaan, ibaadaa kiyyaan qalbiin ilmaan Aadam boqannaa argattiya. Yoo boqannaa waggaa guutu'uu barbaadde ibaadama tiyyatti jabaadhu jedha. فإذا أردت أيها العبد المسكين أن تعرف مقامك عند الله، eessa sadarkaan kiyya annama akkami jechuu yoo barbaadde، فانظر أين أقامك، eessa si kaaye Rabbii keetii ilaali. An eessa jira? Ji'a 11 nama akkami? Ibaadaa akkamii dalaga? An Rabbi biratti maal qaba? Jannata qaba moo azaaba qaba? Qabriin tiyya ibidda moo jannata jechuu yoo barbaadde, waggaa guutuu eessa jira jechurraa laali. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.